Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Daawwattoota keenya kabajamoo TV Islaamaati kan daawwachaa jirtan. Halaal Show eegalee jira. Keessummaa keenya kan guyyaa arraan tanaa keessummaa addaati. Isinitti himnu gabbaanee simannee walitti deebina. Biiftuu bariif kaatee qorraatu jabaataa mana diigamurraa guddina mul'ataa yeroo kamuu caalaa hamileen uummataa kufaatii isaarraa jarmaya filataa. Walitti deebinee jira. Kantiibaa magaalaa Diree Dhawaa kabajamoo obbo Khadiir Jawaar asitti affeerree jira. Hunda dura yeroo teessan aarsaa gootanii naaf Koronaan badee gaamma. Hin jiru amma. Waan ajaa'ibaati. Namni guyyaa irraa bishaan du'aatu warra koronaan hin qabu. Hin qabu. Sax nagee qabdan. Nagaa alhamdulillah. Akka gaarii wallaahi yeroo duraatiif gaa kantiibaa isinirraa jalqabne akkami tana dura sagantaa Halaal Show ilaaltanii ni beektani? Halaal Show ni ilaala keessaafuu ustaadan Abdul Hakim takka ustaad Abdul Hakim prograama sagantaa isaatis ilaale ati warra achirra dhiyeessitu. Almost yeroo hin qabu ani ilaala gizee takka takka. Hedduu bareeda. Ati moo isin haa jiru? Naa galuu didee. San mirga keeti akka seete yaammadhu. Akkuma naaf mijaa'aa jettu yaammadhu. Amma maali seete iddoo mootummaan jirru. Sagantarra jirra amma. Basiixumatti kafiifuma godhi. Qeebalee. Ayyee gaafii 12 haasawaa eegalla. Jecha tokko yookaan dhugaa yookaan soba jechuudhaan naa deebisan jechuudha. Eegaluu. Eegalee mirga keeti. Qeebalee. Guyyaan dura nama dura dhaabbate. Inni kaamiti gaa qeeballee guyya kamitti ni kaa haajaa fi. Gaafii 12 tana jechuudha. Keessa keessa. Taate. Guyyaan dura nama dura dhaabbattee haasawaa goote yoom ture ni yaadattaa? Ani ni yaadadha ijoollummaa irraa eegaleeti. Keessaafuu dura kilaasii irratti alaqaa gaafan ture. Mana barumsa laga harree. Gizeen jalqabu achirraa. Kanaafuu haasawaa nan godhe gaafa student council pirezidaantii ta'een achirraa haasawaa godhuu jalqabe. Hedduu bareeda. Gaafa dura ilma harkattan miira gammachuu kan isin dhagahamee ture jecha tokkoon ibsa. Miira gammachuu keessa na dhagahame jecha intala gizee gaafa jaartiin tiyya alhamdulillah shaakiraan ilmoo naa dhalte gammachuu keessaan milkii baaseef maqaan isiitillee milkiidha. Maashaa. Bultii ijaaruu yookaan ilma qabaachuun jijjiiramni inni jiruu teessan irratti fide maali? Alhamdulillah wanni bultii ijaaruu fi kanarratti takka fasaadummaa irraa si dhorka. Lammeessaa walis si qaba. Sadaffaa mas'uulummaa si dhagahama. Afuraffaa kabajaa qabda. Kanaafuu gaa jaartii fuudhuunis nisful imaan jedhanii hadiisa illee sirra beekullee baadhu. Ilmi namaa hanga cinaa jiru yaa'u cinaa islaamu cinaa imaanaa qaba gaafa jaartii fuudhee guutuun imaanaa arsamaaf jedhanii shani nama walitti qaba jechuudha guutumarraa. Ati abbaadha. Abbaan ilma dhiiraa daran intala dubartii jaalataa osoo inni jaama dhugaadha. Sirrii haala. Dhugaadha osoo inni. Dhugaadha hin jiru dhugaadha maaliif seete intalti dhalaa gizee asi dura seentu si dhungatti kophee sirraa baasti si tajaajilti sirra maramti si hojii taphatti jaalala dhugaa amma ijoollee lakkuun macarrashaattis gizee nan seene amma gana amata lama kophee irraa baasanii kaalsii takka takka adda hiratan miila bitaatii fi miila mirgaa furatan guddoon nan maramti ijoolli dhiiraa useetuma geemii isaatii fi hawlii kubbaa taphate. Immoo dhiirti haadharra jaalatti. Hasan beekama gaachena haadhaati dhiirti. Okay, amma isin. Still now anis manatti akkasi ummaatiyyaaf abbaa kiyyarra ummaatiyyaan jaaladha maaliif sobna. Waan haqa jiru. Hedduu bareeda. Ummata kiyyaaf jecha kana guuta. Uummata kiyyaaf hangaan jiru rakkoo magaalaa tanaa furmaata itti kennee tasgabbeessee waan hin hawwu ture. Waggaa 3 dura magaalaan tun akkaataa itti turte ni beektan. Jeequmsa isin keessa turte namni namummaa isaatiin gosummaadhaan amantaadhaan wal jeeqaa ture. Sanii mirkaneessaa fi gaafii Diree Dawaan gaafachuu qabdu tan deebi'iniif jecha waan hin ture. Uummata kiyyaaf hin deebisa jee yeroon hiree harkadhetti alhamdulillah waan inni niyyadhe hundaa'u deebise gana if duraafis karoora guddaan qaba akkasittiin Inshaallah namni akkaan na dhiyaatu Guutaa jecha kanarra wooma guutuudha. Egaa namni akkaan na dhiyaatu alhamdulillah saahiba kiyya ture ammaan tana Jarman jira. Fariid Jaaniini isaatu akka gaariitti akkaan na dhiyaata. Odoon hin fuudhin dura rakkoo hunda amma immoo eegaan bultii fuudhee booda kajaartii xiyyaara na dhiyaatu hin jiru. Likki gootan hedduu bareeda. Duraatii fi tamaayiiti gaa ammaan tana eegaan bultii jaaree as jaartiitii yaa san dura immoo rakkoo hunda ka walii himannu mucaa Fariid jennu ijoollee saahiba kiyyaas akka obboleessaatis wajjin mana takka bulu turre. Hedduu bareeda. Rakkoon guddoon diree dhawaa harkaa qabdu. Rakkoon guddoon diree dhawaa harkaa qabdu rakkoo keessaafuu siyaasaa wajji wal qabatee diinagdee wajji wal qabateeti. Hedduu bareeda. Mana keessaniif isin ilma meeqaffaadha? Ani ilma sadaffaadha. Sadaffaa anis afuraffaa ollaa jechuudha. Ollaa wal na aanta jechuudha. As booda mata duree takka qofarraa haasoo godhuu dandeessan yoo ja'amtan mata duree tan filattan. Mata duree moo irraa haasoo barbaadu an uummata kiyyaaf rakkoo uummata kiyyaa akkamittiin furaa waan jiru san irratti haasoo barbaade magaalaa tana akkamittiin rakkoo si hiikaa irratti mata dureen tiyya. Hedduu bareeda. Osoon silaa rasuula rabbii Alayhi salaatu sallallahu alaihi wasallam hiree gaafii isaan gaafachuu harkattanii maal gaafattan ture? Wanni gaafatan maaltu jira? Ollaa jannataa, ollaa rasuulaa rabbiin haa godhu jeetu sanumaan ni jenna malee. Du'a manaa godhaadha. Lakki ollaa kee akkaan tahu gaafa akhiraa gaa ollaa rasuulaa akkaan tahu sanumaan karadha. Umrii dheertuu booda du'atti ni amantanii? Almootu ka'asuu wa kullu naasu shaaribu jaami'a. Allah alayk. Umrii dheertuu booda yookaan du'a booda namni maaliin akka isin yaadatu feeta? Ani namni hojii tola ooltummaatiin akka na yaadatuun fedha. Maaliif khayrii irratti hirmaachuu, nama dadhabe gargaaruu, mana hiyyeessaa ijaaruu, piroojeektiilee gurguddoo magaalaa tanaaf hojii uuman jedhan san irratti yaadatamuu barbaada. Khayruma irratti. Hedduu bareedaa marsaa lammaffaa dabarre. Marsaa lammaffaa deebinee jirra. Mee oolmaa keessanirraa nuu himaa akkamii dura gizee subii kaatan maali wanni gootan? Ani alhamdulillah yaa gizee subii salaata subii kee booda wanni godhu hin jiru. Jaartuma tiyyaa fi ijoolleedhaan ka'anii akka salaatan godhuudha. Sanii ala fardiin dura salaata. Salaata booda karoora yoo danda'e quraanaan qaraa yoo danda'e immoo deebi'eetiin guyyaa dadhabaatiin oola xiqqoo hirriibaan itti deebi'a. Ka'eetiin san booda waan hin dalagaa itti deemu yeroon hin qopheeffadha. Karoora kiyya maali kayyoo galgala shaayii booda fixeetiin kaawiyaas godhee waan hunda goradhee anumaan godhata baay'ee. Harkumaaniifuma. Namni akkanaa godhuu fedhee. Itti namanne narraa balleessaniidha moo? Narraa duruma raahu ani maxxantummaan hin guddanne. Ifiifiin goradha amma eegaan jaartii fuudhee huccullee miicachuu kan hin dhiise malee. Hangaan hin Duraan gaafa waxxaat maakalii maal maal turtan? Hunda walaa waxxaatochi mahabar pirezidaantaa ta'u liigii isaa ta'u hangaan jaartiin fuudhin ifiifiin miicadha. Akkas jechuun amma tartiibni galma. Tartiibni gaa amma yaa'u wanni jiru bultii soortee waan kanaa jira. Isaan yoo na amanne eenyu amanta. Kanaafuu kaawiyaa ifiifiin goradha istiin lama ammallee. Hedduu ajaa'iba. Mee amma haga istiidiyoon seenanitti yeroo dhumaatiif eenyuuf dawwaltan ture? Yeroo dhumaatiif amma kaniin dawwalee Ibraahim Yusufiifin dawwale. Paartii jechuudha. Hojii walitti kanneen hojii tana anis gamanaan deema. Sagantaa TV Islaamaa pirogiraamaan qaba. Kanaafuu waan jiru isin gaggeessaa jeetiin Ibraahimiif dawwalee. Hedduu galatoomaa ammaa ugaa miila kana Finfinnee irraa seentanii maqaa daawwattoota halaal shayii galatoomaan. Galatoomii hedduu ulfaata. Shukran. Guyyatti sa'a meeqa hojiirra dabarsitan? Dabarsitan hoggan jo'an isin hin baana uummata biroo hin baana. Annaa galeera amma ijoollee tiyya daran yaa'u dalagaan oola. Sabtii fi aladaas hin beeku. Yoo akkam xiqqaate ijoollee tiyya yeroo laaqanaa yoo yeroo qabaadde niin gala laaqanaa wajjin hin nyaadda yoo naan taane galgalaan gala galgala sa'a lama faan gala sa'a sadi faa gaafaan galuun qaba isaan eega rafan booda dhufaa toluu ganama faa waliin harkin hirriibaan ka'ee faa yaa lakkuleen waan na jala bulanii jecha halkan isni ka'an waan hin obaasa isaan haadha jala bulanii kanaafuu Lakkuleen sun dhiira moo dhala? Lameenu Maryamii fi Maariyaa jaaniini. Maasha. Ilma dhiiraan qabdani? Nin qaba Luqmaan Mahammadii fi Ammaar jaanii. Allah walii gala meeqa ilmaan keessan? Ilmaan riyya jaha torbaffaan karaa jira. Rabbi dhagaa naa bitu. Amiin. Kana keessaa dhalaan abbaa meeqa? Dhalaa sadii dhiira sadii rabbiin miizaanatti naa kenna. Walakka walakka. Akka walitti ni naafne. Hangafni Maryamii? Reefuun durarra siime Milkii jaale. Milkii. Itti aanee Luqmaanii. Sadaffaan Mahammadii. Afraffaan Ammaarii. Shanaffaa fi jahaffaan Maryamii fi Maariyaa Maskaram 2 yookaanis Fulbana 2 dhalatan jechuudha. Iddoo mee ijoollee jahan amma himtan tana keessaa hamtu amalaan na fakkaate jettan? Ijoolleen tiyya dhugaa himuudhaaf amalaan kana fakkaatu Luqmaan inni naamusa nama dubbatu miti. Warri kaan hundinuu bifa adda addaa qaban. Luqmaanii kana fakkaatu fi Ammaarsa. Hedduu bareeda. Mee soomana keessa akkamii hojiin isinittiin ulfaattu soomanaaf dalagaan akkamii akkam ture amma fakkeenyaaf soomanni dabala? Soomanni waan akka soomana irratti irra qallaalii hin jiru. Maaliif seete hin nyaattu hin dhugdu ni fiida uummataaf tajaajilta ajiriin san daran san caala sii deema. Rakkoon qabu soomana kiyya manatti hin galu. Sa'a 6 hanga sa'a 8 biiroorraan bahu achittiin quraana qaraa. Kan booda asirii gundalagaa kiyya fixadheen hin gala. Deddeemeetis waan hunda ni ilaala. Ammoo ginaniif yoon taa'ee na dhukkuba yoon sossohee irra caala anaafillee gaarii ta'a jechuudha. Tana dura soomana dabare kana jummata ta'uun beeknaani poolis komishiniitu eebba qaba isteediyeematti. I think masgida irraa baatanii isaa hoggusanii mudawwaruma wajjin eebba san dheeyitan. Akkami akka? Itkaafaan ture. Itkaafaan ture ati gizee ani hin bahu durii isin iyyadheetiin seenaa yoo wanni jabduun dhufte nin bahaan jaabee ta'a maaliif seete yeroo lubbuu ta'eetii wajji wali hisaabbattu. Haasibuu anfusakum qabla an tuhaasabuu jiraame saniifuu odoo namni oodiit sin goone oodiitiif godhuu jira kurnan boodaa sanan itkaafan hin seena bikkaan fedhe yoon jiraadhe wanneen san caalchisaa takka hin jiru. Gaafas achiin ture eebba qaban ture gaafas nu harka mijaanii keessummaa dirqama kabajaa ta'uu waan ta'e jecha mudawwaraan hin baha huccuu biraatiin hin bahu. Iddoo an ajaa'ibaati. Mee hariiroon hawaasaa wajji qabdan akkami komiin yookaan yaadni jiraataa magaalaa taqaxxitaa biirootti isin geessu ni jirti? Ni jirti amma beekaa rakkoo hawaasaa kana ni hiikagise jettee waan xixiqqaa kanaan dur akka dur na harkatanii fi amma nan harkatan rakkoon maaltu jira seete. Dur nin gargaara hundinuu waa'ee rakkuma xixiqqoo si himata. Amma eega mataa biyyaa taate rakkoo gurguddoo ijoo karoorfattee hiikuun dirqama. Yeroo xixiqqoo tanaan yoo niin firraa gube namni amma Kadiir eega kan dibaatee harkachuu dadhabnee nama nu lallaaffisee ammoo sanii miti boru waaniin itti qoratamuu jira. Magaalaan tun wanni irraa eeggattu jira. Sanii fi hojiilee gurguddoo jala fiiguu jira. Akka biyyaatti waan faayidaa uummataaf bu'aa qabdu malee yoon taa'e sammuus irrata. Gizee dhaggeeffattu warri biraa qajeelfama kannee warri hojii raawwatu ani hojii raawwachisiisaadha. Warri hojii raawwatu biirooleen adda addaa hundi hojii isaanii rakkoo uummataatiif ta'anii akka tajaajilan guyyaa arbi'aatii fi guyyaa isiniinaa walgahii takka hin jiru akka magaalatti hin goonu jenne ganama sa'aa booda namuu waajjira taa'ee uummata tajaajila. Rakkoo walitti cuunfamtee humna isaaniitii ol ture jara ammaakaaroota kiyya yookaanis gorsaa kiyyaatu jira nama afurii isaan walitti qindeessanii ballama qabanii naaf fidan anaatu uummata san taa'ee murtii maayyee kannaa jechuudha hawaasa saniif. Hedduu bareeda. Mee hawaasarraa Dirreedhawaan akka duritti deebitee amma nagayini bakkayyuu jira walqixxummaan amantiitis mirkanaa'u ta'ee nama jiru jira. Akkasuma hawaasarraa lakkii ganaa nuuf hafaa maqaa keenya kan dursanitti deebi'uuf nuuf hafa dalagaa dilaa hafaa nama jiru jira. Mee yaada lamaan kan akkamiin ilaalta? Maaltu jira seete guutu akka takka bara la'in shakartum la'aziidannakum wa la'in kafartum inna azaabii lashadiidii. Kanaafuu gaa rabbi galatoonfachuudha. Magaalaan tun waggaa 3 dura akkam turte? Namni gabbahee ol bahee magaalaa dhaquudhaaf kaan ka kiristaanaatiis ka musliimaatiis ganda keessa deemu namni walitti qaanfachuu eegale. Dhugaa isa yoo jenne obboleeyyanuma rahima lameen namni wal lolchiisu ture. Ani ammoo wanni sanirraa jibbu wareegama dilatti kafallee ammaan tana magaalaan akka Dirreedawaatti yoo dhugaa san jenne san kajeequmsa bareetu jira. Maaliif namni alhamdulillah jee rabbii isaan galateeffanne hamtuu musiibaa biraa fi yaadu jira malee nuti miti nuti magaalaan teenya alhamdulillah akka durii deebite nagayaa jira uummanni illee tasgabbaa'ee jira. Kanaafuu kun faallaadha ganaadha akka duritti hin deebine jiru. Maqaa miti nuti barbaannu namni bobbahee galuu akka fedhetti magaalaa isaa keessa sossohuudha. Duraan ni beekama magaalaa tana ka fedhanii hidhamaa ka fedhanii dhiisanii namni ni jeeqama eenyummaadhaan sabummaa isaatiin amantaa isaatiin Hagarii maquman taane sii baasanii gizee si barbaadan fuudhanii deeman. Amma yeroo akkasitti hin jiru. Amma namuu horiyaa harkateetu kunoo Feesbuukaan nu arrabsaa mikinaa. Rakkoo qabu. Mee gamanaa deebinu isin ijoollee diree dho'aati akkasumaa ijoollee diree. Laga Harree. Safaruletti masgid Xaaliyaanii achittiin dhaladhe. Waan ajaa'iba. Shakkii qabdaan isaa ijoollee diree dho'aatu. Afaan hin baane gaafumaaf hin gaafanne. Lakkii nama garii garii jaa Khadiir asitti hin dhalannee Khadiir guraageedha jaamtee. Astaghfiru karamte. Astaghfirullah. Masgid Xaaliyaanuma moggaa jechuudha. Masgid Xaaliyaa Sheekh Durri rahimahullah mucaasaa takkaa ture wajjis qara'uu turre isa qofaa miti Sheekh Mahammad Amiin Sheekh Yusuf rahimahullah Sheekh Usmaa'il imaama Sheekh Usmaan Khadu'e imaama. Jarri kun hundinuu warra nuti jala hidhachuu ture mu'azzinni Toofiqee ture Kashkii Abdulhamidoo jennaani Kashkii jennaani sautii qabaa isaafaat ture. By the way salaatulleelii salaachisuun ture. Witirii boodaa sadeen. Masgid Xaaliyaanii? Masgid Xaaliyaanii odoon hin fuudhin dura ni beekan. Qaarii quraanaa keessaa eenyu isinii ta'a? Ani qaarii quraanaa keessaa quraana rabbii hundinuu naa ta'a. Qalbii na jiisa malee kana jee filachuu hin danda'u beektaa. Duba amma zamana salaachisuu turtan kana sheeddurri lubbuun ni jiran ture? Nama lubbuun jiru hundinuu ni jiranii. Ani witirii sadeeniin salaachisa gaa haafizallee miti. Du'aayii tanaan du'aayii godhuu ture. Odoo siyaasatti hin makamin jechuudha. Niin salaachisa sadeen san gizee takka takka Khadiiroo nu dheereessite fa'aa. Sanuma malee amma namni akkasii waan ati feete yoo rabbi sii tolche malee hin ta'u. Anni yaa kiyya silaa haafizul quraaniin fedhuu ture. Maaliif gizeen guddadhus manguddoo jalatti hin guddadhe. Saahiba dargaggeessa kanuma haa qabaadhu malee oolmeen kiyya masgiida gizee namni wal lole wali araarsinaa. Abbaa Bushraa fa'aa jaaniin abbaa Jamaaloo fa'aa isaan fa'aa wajjiniin oolaa quraana gizee masgiida keessa karaan masgiida san keessa xaaliyaanii jiraachuma jechuudha. Hedduu bareeda. Gandii amma isin itti dhalattan masgiid xaaliyaan moggaa jechuun Adaree jira, Somaalee jira, Arabaa jira, Yamanootaa jira. Wanni kun akkanii fi eega hooggansarra dhufte hawaasa ija takkaan laalu siin goone ganda akkasii keessaa bahu. An duris lakkii ijuma takkaan ilaala. Isaan qofa odoo hin ta'in namni ilma namummaatiin kabajamuu qaba. Obboleessa kiyya. Ani ummaan tiyya ni beeti. Ummaan tiyya nama ollaa wajji oolanii ummaan tiyya turallee ragaa baheetiin jira. Qabrii ta'e kophaa seenta. Haqa haqarraa meessuun hin ta'u. Ana ni beeti ummaan tiyya amma ejjennoo tiyyaati. Yoo waa balleessees akkanuma nu ajjeessa jedhanii yoo waan goota jedhanii ragaan irra bahe. Ummuma tana dhaalte jechuudha. Namni ollaa wajji waliin dhabne hin jiru gaa dur. Alli qaban baaraan ture gizee walanii ummaan tiyya ani gizeen dhufu kaatee wali utaalanii ani gargar baasee ummaa tiyya itti utaaltuun arge malee ollaa habuubiin tiyyaaniin isiin utaaluu siin agarre. Kanaafuu ummaa tiyyaa badii qaba jeeti himee intaltisii immoo ummaa tiyyaa gubbaan utaaltee harka itti laatte ati adamadhu hin jenne isiinis badii qabdi ummaan tiyyaas badii qaban sanii wanni jiru. Ajaa'iba. Elementarii eessatti barattan ture yoo? Laga Harreetiin baradhe. Dura Sheekh Ali Abdallaa Ali Abdallaan garuu ture. Toora kami qoyi an beeku amma diree dhooma dhaladhee dulloomee bakka amma jettan kana beeku. Toora kami. Ati gaafas gaamu xawwaa turte manaan baa dura gosa. Lubbuun hin jiru malee gaafa. Lakkii eega guddattee booda abbaan kee Sheekh Amiin Sitiisaa. Ati manaan baatu maaliif nuti waan hunda dabarsineeti iyyaalummaas dabarsinee rabbiin kun ammayyee asumarra nu fide. Toora kami ganda kami ganda. Lamma laal masgii xaaliyaanii jira masgii xaaliyaanii kurbaa takka gizee dabarte mana Usmaan Qotfaa jira rakkoo sani manni keenya kurbaa san duubaani. Musoorubboo jechuudha Ali Abdallaan manni barumsaa. Gizee gaawaa balleesse quraana yoo hin baasne si hidhan habloo halawa halal baaqila habloo silsilaa sin jaanii poolisaa jira poolisa tamaarii si harraawwatan gaafa sarraawwacee namni hin dee'a. Si bahan maaliif si fiiganiin joo morma qabanii namuu sirarraasee si godha hadiidaa si hidhama jechuudha sansalata. Hanga quraana baastuu hin galtu achi bulta. Kutini hamooni shawwadnamee daakuu takka takka quraana Sheekh Ustaad Allah yarhamu Sheekh Ali Abdallah Ijani baasaa quraana jee quraana gama duubaa dhaabbateeti quraana nuu bana. Sheekha duuba dhaabbatee. Inni akka nama hin dhageenye ija cufateeti. Iqra saxiixuma jaa gizee ati quraana fixxe booda hablo urbuxoo bisilsila jaa khalaas ati hidhamtee maaliif quraana isa booda ni jira beektaa. Namni gaafas maaliif hidhamtee jee wal gaafatullee hin jiru. Alhamdulillah gaariidha. Hedduu bareeda. Sakandaris lagaarruma qaraati. Laga harree qareetiin laga harree student council presidentiin ture. San booda sababa ispoortiin jaaladhuuniin ministirii akkaarratee amatti akka san booda laga harreettiin baradhu jee poolis maree seene poolis maree takkumaan seeneetiin student council presidentii na godhan achumaaniin san booda. Hedduu bareeda. Umriin teessan meeqa? Gaafii tanarra utaalee yoo ta'e akkamatti irra utaala. Umriin teessan meeqa? An umriin biyya gaama kun 35 almost fixee amma dabruutiin jira hojii kaayaa. Exact gaa nuti maanuwaalaan dhalanne malee teknooloojiin hin dhalanne warra keenyaaf beeka jechuudha. Maaliif waraqaa shahaadaa dhalootaa hin qabnu gaa maanuwaalaan dhalanne manatti nu dhalchiisan jechuudha. Waan gaafa ijoollummaa dalagaa turtanii fi erganii fi kantiibaa taatan wanni dalaguun si ulfaate maali? Uummata kanatti hin ulfaate. Fakkeenyaaf eegala gaarree taatanii as taaqee miila kubbaa taphatanii beektan jechuudha. Amma kun amma isin ulfaachuu maal maal wanni kanumaa hin jiru wanni kan. Ani galgalaas ni taphadha kubbaa amma. Kunoo poolis koomishinatti ni taphanna galgala ni taphanna. Jiddurra moo daarii boota? Maal ani atkee dhalakee. Ani ifuma dura bifa hundattuu ifuma dura. Duru malee. Hedduu bareeda. Saniin taphadha giraawundi teenis ni taphadha. Waan naaniin waanyaa. Bakka buulii ammas uummata umrii isaanii amma 8 60 70 midir baabur keessa halkan isaanii wajjin hin taphadha. Hedduu bareeda. Mee waan gaafa ijoollummaa yaadatturraa maali? Nashiidaa dur ta'uu, walaloo dur ta'uu ni jirti. An dur waan hin gaaf dur yaadadhu gizee haflaa kanaa jira gizee khuxbaa namuu qaraa. Macarrashaa haflaan gizee godhamu amata macarrasha irratti hadiis kanaan nuu kannama. Wanni achirra baanee khutbaa qaraanuu jira. Khutbaa saniin hedduu jaallachuu ture. Waa'ee akka qaldiitii maali araka baa'isaa kayfa laa akuna baa'isa waan fi maciishatiin dankaa ka jiru takka yaaristiisan kananii hin irraanfadhu beektaa. Sani ati waa hedduu achirratti bakka atti ni goona waa takka eksarsaayisiis ni goona saniin hin irraanfanne. Hedduu bareeda. Mee yeroo boqonnaa qabdan wanni isin gammachiisu maali? Amma boqonnaan ni jira jetteeti. Yeruma jiru dabree dabree guyyaa akka iidaa maal maal. Waa'ee guyyaa akka iidaa. Guyyuma iidaa boqonnaan hin jirree isin bira. Ani hin jiru guyyaa iidaa kootu kaan na wajji miskiina nyaachisa jaa yatiima bira dheenatiin jaa ijoollee teenii yatiimeessitaa jechuudha. Kanaafuu ani amma ijoollee tiyya gizee hin gale wanni na gammachiisa faamilee kiyya jidduu taa'u bakka gizee isaan narra utaalanii narra wal lolanii kaan qabsoo godheeti gaa lafaan si dhoowwu fedhu dasi jaa bakka hundinuu wal ta'anii gizee isirra bobba'anii wanni gammachuu sanii baay'ee mana kiyya namni hin dhufu waan. Pirinsipila kiyya sanii namni mana kiyya hin dhufu makiinaa tiyyan koru dalagaa seenee bahee kaafeettii si nyaadhu yoo keessummaan jiraatte malee. Bakka hariirummaan tiyyaa'u sanii namaa hojii hedduu walitti namni zanni akkana baduu hin fedhu wanni jiru sani. Isinii amata meeqaati ka bultii ijaartan fi dargaggeessa bultii sodaatu maal jettan? Dargaggeessa bultii sodaatu yaa sirraan oolu bara akka duutii sirraan oolletti jaartii fuudhuunis sirraan oolu ammoo yaqtii shabaabummaa tana bultii yoo fuute gaariidha ni tola. Waa alatti hin barbaaddu ni tola jechuudha. Qalbiin teetis walitti sabamti. Hangaafaan jaartii fuudhu dhugaa walii himuudhaaf mana takka hojii kireeffachennee galuu ture. Ana Abaadiroo ja'an Mahammadii amminni Ameerikaa jira. Nuti sadeeni maallaqa walii baasnee meeshaa hunda binnee walii gala gaafa amma jaartii tiyya Shaakiraa gaafa hojii jirru kaadhimaan alaa dhufeefi gaafas bara 2000tti bara 2000 milineema irratti fuudhe jechuu isii fuudhe. Gizeen fuudhu bakka isin maallaqa mana itti baasan isiniifin kana jennee mana firaasha sadii fi waa xiqqoo jirurra gallee alhamdulillah gaafas Abdulaziz afa gubaa'ee ture rabbi rahmataa godhuuf. Abdulaziz Khaanis kantiibaa ture amma Ameerikaa jiru. Isaan aruuzaan godhuu fedha gizeen jeen akkanatti hin gootu jaanii. Waa takka odoon baasii meeshaa manaa siree kabataa waan hunda guutanii maallaqa siyaaf jaanii qarshii 7,000 harkannaa kana gaafas guddaa Kumni torba ma'anaa qabdi gaafa. Ma'anaa qabdi. 7,000 bar biffee tolchitee TV irraa bittee waan meeqa goota. Mee guyyaa hunda dalagatti ka bobba'aa jirtanii Akkami ilmaan kiyya zallamutti hin jiraa miirri jiru isin keessa dhufee hin beeku yeroo harkachuu jiran. Maaliif hin jirre kun haqa argin ammas gaa ilmaan warra yatiima abbaan qabne jiraami. Hangamillee xiqqoollee toona harkan ijoolleen tiyya. Waa irraan irratu ammoo moor fokos kaniin godhu ijoollee yatiimaa fi tannee warra hin qabne bira dheekee hiyyummaan akka ittiin dhaggeeffamne isaanuma hojii dabarsu malee. Xiyyaa fagaattuu an jiraachuu baatus haati ni jirti. Waa takka rakkoon qabu alhamdulillah ginna harkatan gaa. Isaanis kanuma fedhanii isaan amma nu hojii faa deemii mo'anyaa haa deenu paappaa haa deenu jedhanii waan akka sabree afaan inumaan ergaa gizee naa mijaa'e qofaa wajji dhaqa. Haati mana keetii akkasuma ilmaan kee qaama himtan jahan kun miidiyaa irratti agarree hin beeknu nuti. Maali waan kana sumaatu itti yaadee godhe moo isaantu mul'achuu hin feene? Isaan kanarraa walaba. Bakka jiruun tiyya kophaa jiruun isaanii kophaa. Yoo miidiyaa mana geessee haya siin ja'an si jalaa baqatan isaan gaaf takka iida kabajuudhaaf warri ETV dhufee dirqama bakka na kadhatanii isaan karadhee gaafa takkichaa sanii haala malee harkamullee hin barbaadan. Malee ati isin dirqitaniitiin miti. Ani maaliif hin dirqa hurriyaa isaanii ittiin seenu nillee hin dirqisiisu nillee godhaan jiru namuu hurriyaa isaatiin jiraata. Mana kiyya keessa walii galtee hin jiraanna malee humnaan yookaanis sodaadhaan hin ta'u. Taate hamiin yookaan jechi isin duuba dhageessanii gizee dhageessan isin kofalchiise yookaan isin ajaa'ibe yoo jiraate. Egaa hamiin sana ni gaaf takka kana kofalchiise ammallee Khadiroon guraageedha. Niin qoflee beektaa? Amma Khadiir guraagummaatu eessaa fide jechuun ammas maaliif seete bikka hunda nan harkana ana jimaa qabee hin beeku. Nama hojii bikka saniin na kofalchiise ammallee sammuu xiyya keessaan baatu ni maal Oromoodha Oromoo miti jaa. Bakkumaaf Oromoo asitti hin dhalannee asuma guddatee ja'anii ani gaa kotonii dalaguu ture abbaa qiyya hundinuu alhamdulillah namni hin beekne hin jiru. Guraagee gisee jaansaniitu nan irraanfachiise numaan kofla beekaa ammallee. Taate mee ayata qura'aanaa yookaan hadiisa keessaa bakki akkaan si keessi dhiibbaa fide yookaan ati hin irraanfanne. Ani kaniin jaaladhu suuraa keessaa suuratu Yusuf. Maashaallah. Bakka guutuu san jechuun namni suuratul Baqaraan yaa'u bulchuuf biyya bulchuuf wanni sanirra daliilaan jiru. Suuratu Yusuf ammoo akkamitti rakkoo inni keessa dabree haqni isaa dhokatee macarrashaa Abjuu isaatis dhugoomsee bikka obboleeyyan isaatii abbaa isaatiin inni ra'aytu ahada ashara kawkaban washamsa wal qamara ra'aytuhum lii saajidiin gisee joosan abbaan hin dubbatinii asitti lafuma qabi jee gaafa inni nugusummaa sanirra kaayanii arra jeeni gaafas namuu gisee sujudaniif daliilni ati gaafas qaraate tana jee deebisee fi ni mi'aawa irra deddeebi'aa ooltus bakka waa takka hawwii isaaf qabee kana hunda rakkoo isaa hunda baadhatee dabaru suuratu Yusuf ani hedduu waa hedduun irraa baradha. Even amma boondiin ammaan tana hiddaasee giddibii gaafa mallase baliixa. Gaafa inni nama hariifa baliixa jechuun gaa nuti magaalaa akka magaalaa osoo hariifa jechuudha. Suuratu Yusuf irraa ta dhufte. Gaafa torba ama torba goggoginaa fi ama torba quraanni dubbatu isaa saba sumbulaatiin jaamiisa waa ukra yaabisaatiin jeeti akkasitti oofa. Yaa xiqqoo da'ifaan sin jee quraana irratti hangumaan danda'u. Allah ganaati. Bartana dura baabaatu maal jaal? Aba waltajjii hoogganuu dadhabne Khadiroon waan jalaa fixanii. Innaa sanii hojii wal qabatee boondiin sanirraa fudhate jaarsi. Maaliif? Aayidiyaa jechuudha. Aayidiyaa gaafa namuu sinqii isaa walii qabadhaa jee dahaba qabu dahaba kannee amata shanitti deebi'aaf ama sadi deebi'a gabrummaarraa baha waan qabu kannitee jechuudha. Amma hiddaasee giddibiin sanirraa boondiin ni kaayyata maallaqni kee wallada yoo fedhe wallada yoo wallada hin feene immoo itti baasuu dandeessa. Sanirraa waa hedduurraa harkachuu dandeessa. Dhugaa hedduu waan ajaa'ibaati. Qabu maali ammas abdiin nu kennitan ni jira akka duri deebina moo ittiin fufa wanna kun? Yaa'ii nagayumaa itti fufa. Amma magaalaa tana keessa ayyaanni isaanii gisee jiru biran hin dhaqa. Ayyaanni keenya gisee jiru dachee ni haxaawan. Dachii isaanii ni haxaawana. Gisee rakkoon jirullee wal gorsina. Takkummaan ni jira. Amma sanii haala immoo nu eenyu kana wanni nuti yaadu jirru. Oguu takka takka beektaa siyaasaan qoftiin si doomsa. Sammuu si hin qaru. Namni siyaasaa sodaachuurra yoo rabbi sodaate gaariidha. Siyaasaallee sirriitti oofta boodarra. Amma abbootii amantaa musliimaa fi kiristiyaanaa fi pirootestaantii ballama qabadheetiin jira. Hoggansa kiyyaaf. Ka kiristiyaanaatis ortodoksiitis ortodoksiin hadiisa itti haa qara'u. Ka musliimaatis musliimni quraana itti haa qara'u. Maali hoggansi sirra jiru? Uummanni maal sirraa eeggata? Badii fi kunoo maal irratti akkasi geessu? Itti lallabaa ooltu beektaa namni kararraa maqaa jara sadeen kana uummatallee dubbisee alhamdulillah ustaad Abubakar faallee dubbisee uummata abbootii amantaa kaanis dubbisee sagantaa uumnee yeroo cina cinaa kaninee fi if keessa haa deebi'u namni amantii hin qabne biyyaafis hin ta'u dhaabaafis hin ta'u ifii isaatiif illee hin ta'u. Kana amanuu qaba namni. Mee amma suuraa laalaa dubbannu. Suuraan ta maali? Faransaay beeraa buduniidha moo? Egaa nuti Itoophiyaa maali? Gaafas Maaliyaan Itoophiyaa keessatti hedduun jiru. Namtichi kun ni du'ee gaagaa kiristiyaana. Kaanis Salamoon jaaniin ni du'ee koochiidha. Taaddee jaaniini. As keessa laal ana mucaa abdiin kun amma sadaffaa jiru kun gamanaan jechuudha. Koochii kanarraa eegalee. Inni poolisa ammaan tana Almaa Battaanyi mucaan kunis koomaandara kanneen hundi fatii hundaa jira. Jijjigaa irratti Dirreedawaa piroojeektii bika bune gaafa ministirii itti aqwaarrate kun asirra sababa ispoortii kanarratti jijjigaa aviinuu meedaa jaaniini gaafas I think sani meedaan kun. Malee as taaqee Dirreedawaa miti? Kuni lakkii. Duuba waan naan galiin amma. Takka ispoortii koomishiin ta'a gaafa piroojeektii deemuuf deemnu. Yookaan ispoortii koomishii yookaan jijjigaa. Milineem dura moo milineem booda? Moo milineem eessa jira gaafa ispoortii maal taate? Yoo milineem. Milineemii miti barbara 1990 fi 97 ittiin fite almost 94 akkabaabiidha. Malee Faransaay bakka buutanii taphachuuf miti. Maaliyaan hin jiru gaafa biitii teenya namuu kanuma fa'a lukkuu qaba Faransaay tanaatu beektaa maaliyaa qaqqaalii asiin seenaami kotorbaandiidhaami uummata irraa adda haa taanu jenneeti malee Faransaay bakka buuneeti miti. Ilaa sadarkaa Direedhaa bakka buutanii taphachuu ture jechuu bara dandeettiin teessan. Ani achirratti ismaachara. Maraaf kwaasii kanarratti hedduu dhoona beektaa ni utaalla. Bakka Direedhaa keessaa filatamneeti gamas ka deemne jechuudha. Waan ajaa'iba. Mallaa'u yediree Itoophiyaa caawwataadha jechuudha. Mee suuraatti aantu taa dabarru tunoo tayoome hagam takka dura. Isinumaa miifi. Heddaasee giddibiidhaan isaa wanti kun. Heddaasee giddibiidhaan yaa heddaasee giddibiidhaan ni yaadadha. Bikka kana wattaat mahabarii liqamanbara taheetiin shammee ijoollee gandaa hundinuu gaafas nuti deemne. Anuma asirratti kunoo jara maali gaa tahariiba deemuun fakkaata asirratti. Gooti osoo suuruma. Shamisni nu guddaadha nagartu ilaali babal'aadha shamisni. Hariiba nama deemu fakkaata nagartu rabbii. Kanaafuu 2004 Heddaasee giddibiidha kun ganaa gaafa jaarsi eegale sani. Mee tatti aantu dabarra suuraa. Tunoo amma amma asirra waan naan galiin walii qabama hawaasaa guddaa dirree iidaa kana iida taan tana miilumaan hawaasa keessa deemuutu akkanumatti akka nagaya keessa sodaattu. Ani moo. كل نفس ذائقة الموت جاب الربين. صح. إذا جاء أجلهم لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون. أنا أجابين كي ينيجو بوليس نيجو غابة أمرين سلوك تاديرو أتخطة هنجرت. صح. تنا يقين أقول. صح. أنا مو أني نتأمن وخبان ديما أما قلنا. دوبا نمني وليك أما ما وديك أنا ما كون ولي بأفر بس أدي. نواجي فوتو خان أنا ما خان أو خدير وما أمتا كيس هذا خان أكن ما هاريتي فوتو سيوجي خاجة هاي أنا أما المناماتي بريوم بوي أمتا باجاجي وجد أبدا يقامي. بروجوس كنتيبا خيني تريجا بيتا أما أنك كنتيبا يبتوكنا نمو أنغو تنبيتا واهر واحد دور نمني جالتا المو أنغون يبدأ سيندمتي. بتولدكم. أمري سيجي تبدو. Hoggansarra eega dhufte bilisummaa hin dhabneeti. Bilisummaa yaadaa osoo hin ta'in onneen tun waan gaafa dardarummaa dalaguu turte maal xiqqoo portokoolii jajjabaatee maal maal. Haa jajjabaatu. Kurnan booda itti gaafaniin gala. Ogumee kaan itti qoratame. Ana mallee yoo boru godhi ja'anii adeeroo boru bar gizee qabrii seente marra buksiin ja'a malee bar maali jee paartii siyaasaa sin gaafatu bar. Haaliqni soo tuba kanaa ol Ani amma paartii ittiin dhufee bara. Mootummaa ittiin dhufe. Diinammoo wajjin hin dalagu. Sah. Tana eessaa wal bira madaalta. Adeeroo yoo rabbii aangoo sii kana rabbii sirraa fuudha ilmi namaa sababa tahaa barani. Tana ittiin amana abadan yoo boru illee maaliif seete uummata jidduun gabbu'ee deema. Sah. Ammoo hin hatiin nama hin zallamiin nama hin miidhin. Ani I don't care tanaafuu miizaanni kiyya ammallee amantiin tiyya anaafi. Obbo Khadiir Jawaar Muslima ta'uu keessan inni qaanfattan. Alhamdulillahi rabbil aalamiin. Asii mitiitii kunoo silxanaa kaffiteenyaa amaraarii gaafa turellee salaachisu turre rabbii mootummaa keenyaa sumri yaadeere sun takka akkasii salaannee hin beeknu ministeerota pirezidaantoota hundaa'u soommana achi turre wal salaachisu ture taraawiillee imaaman fidannee salaatu ture. Ittiin qaanfatu. Islaamni hin argamu bara. Ittiin qaanfatu. Ani moo ittiin boona arrallee kunoo gizee madraka irratti illee ol ba'an morma gadi hin qabu rabbiin naaf malee morma Ammaa gadi hin qabu. wasrii salaattanii dhuftan. Salaateetiin dhufe adeeroo yoon karaa deebi'u ati nan baastu. Sah. TV'n Islaamaa kun nan baasu rabbiin dura kana gaafatu mootummaa ajaa'iba hojii dhufe nan gaafatu yeroo qalbiin hin jiru. Namni bar maaliif seete ni sodaata yoo ati ifitti amantummaa hin qabaanne maaliif mootummaa keessa seenta? So mootummaan bar ana na faarsi hin jenne bar naa ol rabbii jira rabbii kee faarsi san booda na faarsi jedhume. Duba nama eegaa hoggansa siyaasaa keessa seene yookaan sabaaf hin dalaga nama jiru nama yoon ifii fi waa'ee amantii isaa dubbate ifi qaanfatu jira. Mee waa'ee kanaa maal jaa? Imaana isaa adda ife irra laalin. Malee islaamummaan waan itti qaanfatan taateetii Lakkii du'aayii godhaaf maaliif seete Haaya. akkasi. Ana magizee makiinaan deemu jiru kanumaa kantiibaa kana yoon hin janaayiza arke makiinaa dhaabeetiin janaayiza san wayimmaata shayyaa ta'uu jiraami. San booda fuudheetiin xiqqoo gaggeessee sunnaa godhee gad deebi'a. Adeeroo uummata keessaa bikkitti fagaattus bikkitti dheessitus hin jiru yoo wal sobne malee. Allah aleek waan ajaa'ibaati. Waa takka Mee tunis gaagizee namni isinirra wal ga'ee suuraa ka'u jiru. Ijoolleen tiyya laal gamas jirti dhiisaan jeemmee har'aan tana uummanni kun ififuu har'a na harkate. Gaafa kana gaafa kamseete gaafa Bahardaar irratti islaama dhume sanii uummanni laal keenya gaasitti rabshaan ka'ee gaa namni qophaa'ee dhufe beekta. Takka mootummaan bulchiinsi jiru afaan Oromootiin dirree irratti haasawuma sii katabamee haasawaa sii kannama. Waanuma amrii sii kannamte gaa ubbuusta malee hin jiru. An hadiisa dubbadheetiin beekaa asirratti. Sah. Warri iidni keenya iida nagayaa akka hin taane islaamni maqaa islaamaa nagayaa akka hin taane warri barbaadu waan jiruuf jecha obboleeyyan keenya wal qabannee jallaa fi gorfannee sodaa rabbii taqwaa rabbii keessa qabannee yoo wal cinaa dhaabbannee ulamaa inni jirti hadiisa rasuulli sallallahu alaihi wasallam himu wajji wal qabatee المسلم أخو المسلم لا يظلمه ولا يخذله obboleeyyan islaamaa obboleessa islaamaa irratti hamtuu sin yaadu nillee hin miidhu. Allahu akbar, Allahu akbar. Bara dabare ni yaadattan dilii nuti dalayneen musiibaa nuti hojjanneen rabbiin koronaa fidee ilmi namaa takka akkan haasofne maaskii afaaniin nu cufee namni wal salaam wal ja'u wallaalee wal ziyaaruu wallaalee jamaadhaa wal bira salaatu wallaalee ammoo rabbiin fafirruu ilallah ja'a malee fafirruu bikka biraan jenne. Allahu akbar. Waa takka hin jiru bar kun iidni kiyya anaaf gammachuudha. Sah. Dhaamsaan an dabarsuu fedhu uummata kana takka godhee galchuudha malee wanni biroo takka hin jiru alhamdulillah. Gammachuun akkanaan jiru horiin harkattu bara. Wallah. Waan ajaa'iba. Nutu isin gammannee jira. Suuraatti aantu dabala. Yaa saatir yaa Rabbi. Yaa Rabbi nu saatirii. Jechi kiyya namni ni dhabame moo maali naan galu? Lakkii maaliif seete reefu siimee ba'a annadaafatu nisful iimaani jedhanii tanaa bara amma namni keenya magaalaan tuni abbummaaf nu qabdi. Gizee nu qabdu asirratti namni qushaasha maaliif seete an gabbu'ee ajaja kanneen dalagaan jiru ifii dalagee na hojii haa dalaganidha. Dhugaa. Yoo magaalaa namni fuudhee amma gaaf galaanni dhiyeenya kana mana meeqa seene? Hedduu. Mana dordorsee mootummaan dhufee akka galaana irraa hiitu fedha. Mana isaa yoo hantuunni seene akka seentee irraa ajjeestu fedhan hin ta'u gaa yeroo ani uummataan haa barannu jennee kunoo haruma jira amma baranii akkam nu godhan seete. Sabtii dhufu jimmata fuudhanii qushaasha walitti qabanii kantiibaa dhufee haara jaanii nama ulaa dura qaba. Kun gowwummaa ani amma namni magaalaa fi qushaasheessa. Hin jiru wallaahi yaa'i kun zulmii bara. Ficcaan haayilaandii qabaas keessa gisee agartu waan dilaatu jira namni namni amma ati Khadiiruu akkanumatti tuqii bahee naan jaa maaliif hin tuqaan duris dalagaatiin guddadde ammaas ni dalaga. Boru yoon gabbuu illee ni dalaga uummata kiyyaa wajji. Dhugaa. Kuni qabrii duuba ni yaadadha. Amatuma kana moo kadabare? No, amatuma kana kanaani. Eegaleen eegalee kunoo takka sabtii adda murreen beenu sabtii takka ni utaalla sabtii takka amma kunoo sabtii fuula duraa kanallee ni qabna qulqullina. Hedduu bareedamee. Beet al-Aqsaa. Alhamdulillah. Masjidul Aqsaa ni ziyaartan? Masjidul Aqsaa keessa salaanne dachii jala seennee bikka itkaafa itti seenan san salaanne bikka Maryam itti dhalte asan hunda laalle ati quufne alhamdulillah. Maaltu miirri gammachuu akkam ture yeroo? Biyya san gisee sintee laal cinqiin yaadattu. Qalbiin ta'e mutmaa'innaadha imaana qabda waa takka bakka rahmanni akkasii ni jira jettee yaaddu wanni amma Israa'eloonni Yahudoonni itti wal fixaniifu biyya saniitu akkasii gammachuu anaa Sheekh Abdullaahi Sheekh Baraartiidha ni jirra Muusaa Xahaa. Yoom ture kun? Almost ati anaa akkuma mikitil kantiibaa ta'ettiin hojii deemne almost amata afuriif deema amma. Maashaallah. Mee tunis masjida keessa? Bikka masjidul Aqsaa bikka khutbaa itti godhu imaamtichi sanii achi dheeneeti iddoo akkanatti. Duraan Rabbiin takka dabalee taa'ee. Namni akkana jaami. Nuti akkana jenna. Khaalid ol garsi. Duraan Afrikaa tana keessa namni narra dheeraa ni jira sa'uun turre. Amma hunoo si arga. Tattee haaddu taata barru. Yaa saatir yaa Rabbi. Maashaallah. Tun harama. Tuni taarika qabdi harama. Gaafa anumaa kantiibaa ta'ee dhufee itkaafa seenuudhaaf soommanni seenee. Kana ji'a sadii anaan mikitil kantiibaa ta'e itkaafa akkamii seentaa kantiibaa taatee itti aanaa taatee si geessina jaanu. Alhamdulillah jeen fiizaa naa dho'ani. Anaa fi Abdusalaam jaarsa biiftuu wajji deeme namni hoteela gale miti hoteela hin galle bikka amma hunoo dhalaaleen ciistu kana jiraami harama achuma keessa itkaafa kurnan booda achi fixne gizeen dhufullee ittiin qoratame adeeroo har'aa mitiiti yoonii waan fedhe ta'e amantiiti waan niin fedhe wajjin dorgomsiisuun jee. Aangoo raasii kaasna jaanaatiin an kaastu yoo rabbiin ni kaata jee niin kaa waa takka rakkoon qabu jee. Ammaas akkasi ejjennoon tiyyasanii ibaadaa goone kanoo eeguma doktor Abiyyi dhufe kanoo ibaadaa ka godhu eegalle adeeroo. Alhamdulillah. Mootummaa deemii salaati siin jiru hin jiru bara. Diina keessan qabadhu. Maaliif ni beekta laa namni diina qabu namaas hin zallamu mootummaas shira itti yaadu namaas hin miidhu uummataas saba waliiniis hin dhahu. Wanni guddaan sani. Tun Uhudi moo? Uhudi jabal Uhud yaani ni. Amata meeqa dura tun? Almost ama sadii fi cina amma. Koronaa dura. Koronaa dura. Uhudi jechuudha. Uhudi. Hedduu bareedaa mee tatti aantu dabarraa. Kun egaa yaa Abbaay zaman jenneeti gaafa alaqaan keenya muummichi ministeeraa Abbaay eebbisuu ammaan tana dhiyeenya kana dhiyeenya oofishaalii gaafa laanchuu goone sanii Adam Faarax fa'aa itti aanaa paartii pirezidaantii akkasumatti illee muummicha ministeeraatii fi naannolee pirezidaantoota fi ministeerota warri dhaqe. Nutiitu oofishaalii bane jechuudha. ቅድም የሰጣችሁኝ ወርቅ ደግሞ ለመወዳት ባለቤቴ የልጆቼ እናት ለሻኪራ እለብስ ነበረ። እሷ ከለበሰችልኝ ለእኔ ትልቅ ደስታ ነው። ችግሮችን ሁላ ተጋፍጣ ማለት ነውና ችግሮችን ሁላ ተጋፍጣ እንዲመራ እንዲቃናልኝ ስለምትደግፈኝ በሙስሊምም ደግሞ ወርቅ ስለማይለበስ እኛ ጋር ክልክልም ስለሆነ የእናንተ የሰጣችሁኝ ጅብረት ሐራም ይጋ mee ta durarraa eegallu dahaba isinii kan namee qabdanii haadha manaatiif dabarsan. Sababni duraa galata qabdi ta lammaffaa muslimni ilmi dhiiraa dahaba uffata. Haraam. Waltajjiilee gurguddoo akkanaa irra gizee waan akkanaa haasoftu. Onneen maal siin jette aboo akkami itti amantummaan itti deemta. Adeeroo kun bar siyaasaa miti bar. Diina Islaam. Diina ni khilaafta haasoo rabbii. Bakka haasoo rasuulaa ni khilaafta hin khilaaftu bar. Kanaafuu wanni hafe ni hafa malee. Ibaadaati yaa'anii sittiin boona islaama ta'uu kiyyaa fi sittiin boona waaniin godhuufillee konfidensii ni godha. Maaliif ni konfidensiif godha seete? Diina waaniin qabuuf hin konfidensiif godha. Yoom bu'aan namaan na buusan jiru bara. Rabbiin guutamte ta'e alhamdulillah gaafaan du'e hin daa'um du'aa naa godhaan jaan alhamdulillah maaliif ibaada baata beektaa? Hurriyaa qabda bikka feete seemtee jamaa wajji hadiisa daawaa hunda ba'u turre boonuti. Maal Namni hedduun miidiyaa irratti haadha manaa tana hin galatoonfatutti qaanfata ta'a. Haadha manaa dila qaba saagaa namni akkasii tam galateeffatee tam dhiisame. Habba takka. Lakkii namni gaa maaliif ati jaartii teetirra qaama keeti namni sirra aanu ni jira. Hin jiru. Soo gizee ati mataan si oowwee galte isiin fuutee si qabbaneessiti. Gizee namni dadhabde si shokkoomti. Gizee dhufte wanni hundi qophiidha. Soo jaartii tiyya yoon hin galatoonfadha eenyu galatoonfadha. Habba jaartii haadha manaa takka qabdan moo? Aboo rabbi ijji takkumaan qaba jechuudha jaartii manaa. Shari'aan san hin taatu bara shari'aa san jajjabduu bara. Ati mana hidhaa fi naquu jechuun jaartii lamaa fi sadii daatte hidhamte hanta wana sii bakka ni maraatte gallakkistee deemta missionary of charity misiyoonni jiraame achi ifa garte ifiin haasawta maal mobaayilaa miti buluutuusiin haasa'u jirtu si saadamni. Ilmi hin jiru. Ilmi keessan ilmaan keessan jahan dirqama tartiibuma kana qabatanii hooggansarra akka deeman dirqitamoo waan ifii fedhan haa ta'ani. Hooggansi baay'ee ni ulfaata. Amaanaa jajjabduu. Amaanaa quraanni rabbiinuu ilmi namaa gaarii baadhachuu dadhabee ilmi namaa baadhate. Ani baay'ee hooggansarra turuun fedhu. Dhugaan si hima maaliif seete namni sammuu si irrata. Namni yoo akkam xiqqaate ama 15 amma almost amata 15 hooggansarrumaan dhufe dila amma takka baalamoyaa ta'e dalageen beeku sammuu si irrata namni biyaans boqonnaa harkachuu qaba. Nuti hin daa'uun kan magaalaa tana gaggeessinu miti abiyyi biyya akkana biyya guddoo tana gaggeessaa nama hunda danda'aa deemuunsaa ani rabbiin quwwata haa guutuuf jenna malee wanni gootu akka hin jiru namni ilmi namaa ni ulfaata. Amma hooggansarra ijoolleen hin barbaadu. Maaliif dalagaa dhuunfaa isaanii if danda'anii waan isaan itti amanan haa godhanidha malee gamaa karaan ani irra deeme irra deemaa hin jiru gaawwa adeeru. Hedduu bareedaa mee waan kana milkeessuu keessatti gaheen tiyya guddoodha. Yoon ifiifin bakka tanaa ka'ellee hawaasni piroojeektii tanaan na yaadata wanni jettan maali? Ani gaa dura akkaan dhufetti isteediyeema Dirreedawaa kanaanaa ijaare haaree. Kana xilaa kana. Amma unoo amma kanaanaa ijaare ka jiru. Dura akkaan dhufetti piroojeektiin guddaan an ijaare kana kanaan na yaadata namni waa takka anaatu ijaare. Lammeessaa midir baabur kana muummichi ministeeraa galanni isaaf haa ta'u rakkina kana itti himannee amma 27 fi amma 28 san dura kan magaalaa bulchiinsa Dirreedawaatti deebi'uu hin dandeenye asitti deebisuu kiyya itti yaadatama eenyu deebisee asitti galchee rakkoo hin qabu. San yaada mangat tiraanspoortii sammaif jala galchinee jirra. Ati hojiin hojjechuu jiru amma piroojeektiilee gurguddaa hojjechuu jirra. Gana itti deemna lammeessaa firii tireezoon odoon an kantiibaa ta'u jiru. Gaafa Kadir kantiibaati muummichi ministeeraa dhufee nu eebbise jechuun isaatu kallattii kana fide piroojeektii isaati. Ammoo hiree qabaachuu kiyyaaf ammoo anaa kantiibaa achirra haasoo gadhee banuu kiyya. Magaalaan gisee ture guddate eenyutu firii tireezoon kana gaafa banamu kantiibaa ture wanni jiru namni waa hedduutti itti na yaadatan sanillee namni kanaan akkana yaadatullee hin fedhu ammoo min tolooma ooltummaa fi warri itti kaafa jiru na yaadata yoo namatti akka biraa kutee du'aa naa godhan salfiin duraa ta'e masgiidaaf waa hedduu godhuu ture minxaafaa eesii masgiidan ni gargaara uummata walitti qabu. Waan ajaa'ibaati wallaahi hedduutu akkasiin boonnamee jijjiiramni akkuma jirutti tahee qaaloomina jiruu kana himatananne keessaafuu gama warra hooggansarra jiruu kana daran naggaadee dalagaa godhattee yeroo eeggattee gatii raashinaa yookaan gatii meeshaalee garaagaraa samitti ol kaasuu jira waan kana hooggansi kee quba qaba. Quba qaba itti deemuu jira ammoo inni xiqqoo beektaa rakkoo jira amma hooggansaas uummanni sin taje si wajji hin tabaabaru sin deeggaru gizee naa himaa meeqa bitte jettee nani maaltu na darare sin jaabbitadee deema tarkaanfii fuudhuuf ragaa siin ta'u naggaadeen ani maallaqa isin baastan ittiin gurguree jaa. Uummanni immoo sanii oli gizee bite nuu himi gizee jetteen siin himu ammoo namni sanii nyaatu gaa maaliif seete rabbiin dhukkuba itti fida sukkaraa qaanii damgiffitii itti fida hin fidu maallaqa sana namaan nyaataaf kanaafuu sadaqaa asirraa baafachuu qaba miskiina waan harkattanirraa gibii yookaan anfariirummaa ta'uun hin barbaachisu islaama uummata kana yoo gargaare rabbi bilatti kannee fi rabbiin waanuma tirfii xiqqoo irraa harkate imaanaa yoo nyaate irra jira. Kanaafuu warri ammoo nagayaan uummata tasgabbeessu jirus haa galatoonfatan ni jira. Hedduu bareedaa. Mee mudannoon isin jiruu teessan keessatti inuman irraanfanne ta nama kofalchiistu ta'u ta nama gaddisiistu ta'u yoo jiraate. Ani taniin irraanfanne jiruu tiyya keessatti gaafa uummanni hiriira bahee bishaan laga harree gaafii dhiyeessan liqaman baraan ture. Gaafas kabajamoo bu'aa sadii ture kantiibaadha. Uummata kootu dubbisiin jeen uummata facaasiin jeen hin facaasu uummata hawaasa kiyya jeeni. Sababa sanitti mafanqala mangistiin akkaasti jee aangorraan haariyanii ji'a jaha guutuu miindaa maleen hojjedhe haati manaatii jambeeytu. Mucaan kiyya dhalatee ama jaha baatii jaha guutuu gizeen hojjedhu niin bahaa niin gala aballiin dirgoon harkadhuu fi kanneen ammoo baatiitti niin fidaa fi jaartiin tiyya kanumaan dalagu seeti gaafas wattaatoo shiliigirraan ture Finfinnee faa gizeen deemu waan hin harkadha. Acarrashaagin abbootiin gadaa Abdumaalik faan Baaba Correen faan dhufanii gizee gaafatan inni illee dhiifama akka fudhachuu jiruun se'ee damooza jee hin dubbanne baatii jeheen san gizee damooza san naa kanne Rabbi umrii haaressu innis waanuma namni itti hime dabballeen tun beektaa ni faraddi dhugaan himtu aangoo harkachuuf faraddi inni irra laaltu inni waanuma itti himame dhaga'ee si godha ammoo san irraan ji'a jaha naa kanne gaafas tahaba jaartii tiyyaaf biteetiin gaafa simeef ni bochiisiin akkamitti na dhokeessita soo isiin ilmaan horsiistii gaafas dhalte lammeessaa lukmaan dhalte akkuma lukmaan dhalatetti nani aangorraa bu'e rakkoo ulmaa san irratti rakkoo ittiin himu jee saniin hin irraanfanne. Hedduu bareedaa. Mee dargaggeessa lafaa ol deemu ka abjuunsaa hin dhugoomin ka halkuu fi ganamuu laffa'uun maal jettanii? Ammas waan rabbi sii kan riskii rabbiin akka baabaan keenya sheekni keenya sheekamiin allaatti qoodala soora rabbiin qocaaf kaa'e allaattiin samii jirtu fudhattu jaa. Kanaafuu namni beektaa ugguu akkattiin tujjaaroma jaa ugguu akkattiin saayibni beeyti qabaateef takka viillaa qabaateef takka makiinaa dhuunfaa qabaateef akkasni hin tahaa miti. Wanni rabbiin joos bar nama ati fayyaa yoo qabaatti nama fi ol ilaalin ijaame nama sii gadi nama fayyaa hin qaba. Duris waan hin amanu nama miila hin qabne ilaala ana alhamdulillah hin jaa. Nama mana hin galle rooba jala rafuu jira ani mana hin gala alhamdulillah namni nu uffadha nama maraataa jira. Kana hunda yoo ati fayyaa kee baruu feete hospitaala dhaqi deemi ilaali gus rabbiin shakkarta. Ka makiinaa qabuu fi kanaa miti ruuxeen koobii gaafa dhufe namni rabbii irraanfatee masgiida cufee hin galle. Nuti gaafallee itti galle gaafas ka masgiidni cufame sana. Gaafuma koovid sanuu. Galle. Fafiruu ilallah jaa malee fafiruu ilal beeyt hin jenne boo khaalifni. Wanni jiru hin jiru. Bar amanuu bar rabbitti amanuu bar wanti biraa takka hin jiru. Yaqiinaan dhabame. Yaqiina. Kun mutma'inan yaqiinan jennaan dhumtee barati bakka. Iza araada Allahu shay'an an yaquula lahu kun fayakun himi. Yoo inni jeeni ta'a yoo inni hin jenne hin ta'u ati. Hamtuun dhuftus toltuun dhuftus ati yoo rabbii hin galatoonfanne. Wallahi waa takkan harkattu. Hedduu bareeda. Mee nashiidaa takka dhaggeeffattanii beektan? Nashiidaa nin dhaggeeffadha hin danda'u gaa akkasitti nashiidaa kanatti illee beektaa. Jechuu hin dandeessan dhugaa. Sheekota yookaan du'aata keessaa namni akkaan isinii ta'u da'awaan isaanii. Da'awaan alhamdulillah wallahi namaan itti gammadu takka abbaa kee. Sheekha keenya hundeerra jiraate amma istuudiyoo jirta. Sheekha keenya Sheekha Amin Ibroo takka lammeessa Ustaaz Abdurrazaaq Daffaara beekta. Naa tahaan inni daffaarummaa isaa gizee dubbatu waan takka hin sodaatu. Innis jeenummaa takka qabaanii dasna ja'a. Sanii ala hadiisan ni dhaggeeffata. Almost wanni itti gammadu isaan lameen kana. Hedduu bareeda. Waan tana dalagu malee bakka tanarraa ka'uu hin fedhu jettanii wanni kaayyeeffattan. Niyyaan qaba. Alhamdulillah amma yoon hin dubbanne irra jira. Gaafuma Yoon dhugumatti agarra. dubbadhe na duraa baddi. Guufuutu itti heddummaata. Yooniin booda si himeera na jira. Oguu miidiyaarraa gamas baanee waa malee amma yoo si hime waa hedduu badaa beektaa. Alhamdulillah. Yeroo galataatirra geenyee jira. Mee jiruu teessan keessan namni galatoonfachuun qaba dirqama jettan yoo jiraate bilbilaa. Alhamdulillah haadha tiyya egaa Nafiisaa Abdullaahiti dura taniin galatoonfadhu maaliif rakkoo jiruu dheeraa keessa dabartee nu guddiste. Abbaan keenya illee isiillee dhiisee jaartii biraa fuudheeti deeme. San hunda baadhattee asiin nagahuu isiitiif ani dura isiin galatoonfadha. Isiif dawwaluun hin danda'a. Bilbilaa galatoonfadha. Ni rafteensa mee takka deebiseeti. Okay, haya. Yaa ummaa Khadiiroo jaabee ta'a nama biraan jiru. Ammas nama biraa bira dawwalee ni shawwateen jeena. Ummaa Khadiiroo jaabee. Ni rafan biraan jiranii. Ni rafti meetii qodheenya kanaas ni xala san qabdu ni dhukkubaan rabbi haa Akkamtu mala filannoo lammaffaa? Filannoo lammaffaa gaa ichaansee jaartuma tiyya. Qeebale. Zaakiraa Mahammad Siraajii. Bilbilaani ta'a. Hello, salaamu alaikum Shaakira. Waalaikum salaam. Gaa kunoo amma laayivii si dubbisu jira. Nama galatoonfattu mee eenyu galatoonfatta jaan dura ummaa tiyya ummaan silkiin kaastu. Itti aansee gaa jaartii tiyya tana cinaa dhaabbattee ta cinaa rakkoo hunda agartee siin galatoonfadha jeeti. Galatoomii siin jechuu barbaada kunoo. Alhamdulillah. Ay nageetti. Aadaan wal galatoonfachuutu maaliif hin jirre qoy nama keenya keessa? Namni keenya beektaa ati inni gad aantummaa ta'e itti fakkaata. Kabajaan isaa ka tuqame itti fakkaata malee ati gisee hundaa'u nama yoo galatoonfatte alhamdulillah wanni sanii alaa takka hin jiru. Hangumaati nama galatoonfattuuni namni sanillee jaalala sii kaayaa deema. San wanni jiru alhamdulillah. Dhumarratti wanni hawaasa jette yoo jiraate kaameraan keessa. Ani hawaasa baay'isee yoo dandeesse jaallootuuf jaanii moo mucaa kaartoona dalagu takka. Jaalloo juusee hedduun ilaala inni waa hedduu waan qaraatii qabu dabarsa yeroo hunda yoon harkadhellee gaariidha barbaadutti hin jiraani waa hedduu dalaga. Namni akkasii jajjabaachuu qaba jeetii hanqanii yaadu lammeessaa hawaasni keenya haa galatoomuu amma keessaafuu magaalaa tana magaalaan guddachaa deemuu jirti rakkoo jirtuu fi nagaa isaa eeggate akkasumatti illee hawaasni keenya qulqullina magaalaa isaa eeguudhaan nagaa ganda isaa tasgabbeessuudhaan kanaan akka nu cinaa dhaabbataniin barbaada. Yeroo marsaa keessummaa teenya ta dhuftee nagaan deebitu hundaa'u tajaajiluu isaaniitiin maqaa kiyyaa fi akkasumatti illee maqaa ani uummata bulchuutiin hedduu baay'ee galatoomaa jechuun barbaada. Har'aan tana keessaafuu hiree Islaam TV Islaamaa asitti na wajji haasawa intarviiyuu godhe kana wajji wal qabate. Isinis alhamdulillah rabbii waa yaaddan isinii haa guutu. Nutis galatoomaan isiniin jechuu barbaada. Shukran. Isinis yeroo teessan aarsaa gootanii asin na argamu. Galatooma. Absheera. Daawwattoota keenya kabajamoo turtii kantiibaa magaalaa Dirree Dhawaa kabajamoo obbo Khadiir Jawaar waliin godhaa turre kana fakkaata. Torbaan dhufu qophii haarawaa, miira haarawaa fi keessummaa haarawaan naga wal garuutti nagaan turaa jechaa islaamummaan wilii dharoga cufaan dagaaguuf teessi. Salaamu alaikum.